Haali baqattoota Oromoo biyya Saudi Arabiyaa ammallee yaaddessaadha jechuudhaan ni dubbatamani. Tarree himata keessattuu himati guddaan Jawaar Mohaammad Faatii ittiin himataman keessaa tokkoon Jawaar Mohaammad gochaa shororkaatiin yookaan ammoo labsii seeraa shoror keessummaatiin himatame abbaan Alangaa himati himatamtoota kanarrattuu banee ka seeraa shororkaa jedhamee guutuu waan hin taaneef himanii murtii fudhatama dhabsiisee jira garuu abbaan Alangaa. Haali baqattoota Oromoo biyya Saudi Arabiyaa ammallee yaaddessaadha jechuudhaan ni dubbatamaa jira. Mootummaan Saudi Arabiyaa baqattoota kana haaliin ittiin qabee hidhaa jiru akka malee hamaa jedhamee dubbatamee jira. Mootummaan Itoophiyaa torbaan darbe keessa baqattoota 320 olii Saudi Arabiyaa irra galchee jira jedhamullee baqattoota kan keessaa ijoollee xixiqqoo fi dubartii ulfaatii fi maanguddoo akka malee dhukkubanii xiyyeeffannaan hin kennamnee fi saffisi mootummaan haala baqattoota kana ittiin hubatee gara biyyattuu galchuutuu jiru akka malee lafirraa hirkifata jechuudhaan baqattoonni kun himatanii haali baqattoonni Oromoo biyya Arabaa keessatti ittiin qabamaa jiran yookaan immoo baqattoonni Itoophiyaa biyya Arabaa keessatti ittiin qabamaa jiran ulaagaalee mirgoota ilmaan namaatii fi kabaja mirgoota ilmaan namaa kan eegne jechuudhaan dhaabbilee mirgoota ilmaan namaatii fi falmatanii dubbachuu isaa gabaasne turre. Saudi Arabiyaa keessatti baqattoota seeraa ala jedhamanii kan Itoophiyaa kan mana hidhaa jiranii fi kan haala mirgoota namummaa isaanii qabiyyeen isaa akka hamaa jiru nama 30,000 dhiyaatu akka jiru kan gabaafamaa jiru. Dadachi har'a oolee kan mana murtii federaalii olaanaa kan caaffetuma didataa oolee dhimma Jawaar Mohaammadii fi hidhamtoota siyaasaa 24 galmee isaa jalattuu jiranii irrattuu jala murtii kennee jira. Jala murtii kanaan jechuun himati abbaa Alangaa akkasumas falmiinee abokaatotaatii fi hidhamtoota siyaasaa eegii dhagahameen duubatti manni murtii murtoolee adda addaa dabarsee jira. Murtiilee kanaan durattuu dabarses kagarii fooyyeessa jira. Himata Jawaar Mohaammadii fa'a irrattu dhiyaates dhagahame himati garii akka kufuu fi himati garii ammoo akka abbaan Alangaa fooyyeessee jijjiiree dhiyeessu ajaja mani murtii dabarsee jira jedhamee jira. Dhimma Jawaar Mohaammadii fa'a laalaa eegii ooleen dubattu abbaan Alangaa kunin baallama jijjiirama kennuudhanii guyyaa 10 dubattu himati warra kunin akka deebi'ee dhagahamu murteessa jira. Bifuma kanaan ammajjii 22 bara 2021 guyyaan jechuun itti aanu akka tahu kan murtaa'ee jiru. Mani murtii oolmaa isaa kan guyyaa kanaatiin wantoota inni murteessee yookaan immoo wantoota inni dabarsee kan yaada dabarfame irrattu odeeffannoo hagammaa jirtu isin biraan gahuu barbaanna. Odeeffannoon mani murtii har'a dhiyeessee dhiifama mana murtiitu har'a dhagahame keessaa kan jalqaba dhaddachi kun yookaan ammoo mani murtii kun himata Jawaar Mohaammad fa'a Baqqalaa Garbaatii fi hidhamtoota 24 laaluu fi aangoo seeraa hin qabu himata jedhu kan dhiyaate. Himati dhiyaate kun mani murtii kan federaalii olaanaan dhimma Jawaar Mohaammad fa'a danda'u haala jechuun seeraa keessatti tuqameen aangoo seeraa qaba jechuudhaan mormii abokaatonni Jawaar Mohaammad fa'aatii dhiyeessan. Mormii jechuun dhiyeessan kana fudhatamaa dhowwee mani murtii akka aangoo seeraa qabuu fi dhimma kana laaluun akka itti fufu murteessee karaa suniidhaan mani murtii har'a jechuun gara dhimma guyyaa har'aan tana kalaalee kan hidhamtoota siyaasaa laaluu jalqabe Jawaar Mohaammad fa'a mormii dhiyeessanii turanii mormii warra dhiyeessuun keessaa tokkoon mani murtii jechuun mirgaa yookaan ammooyyuu aangoo dhimma kan laalu hin qabu kan jedhu ture. Mani murtii jechuun aangoo hin qabna jedhee murteesse. Kanaan wal qabee dhimma mana murtii kana falmii dhiyeessan keessatti hidhamtoonni siyaasatii fi abokaatoo warra nu jechuun hidhamtoota siyaasati waan jedhu ammallee irra deebi'anii dubbatanii jiranii nu shakkamtoota yakka dalagan jedhamee mootummaan nu himatee malee nurrattu mirkanaa'ee hin jiru shakkii malee. Ragaan irrattu dhiyaate ragaan namaatii fi yookaan ammoo ragaan adda addaa dhiyaate yakka jedhame hojjechuu keenya waan mirkanaa'e hin jiru. Odoowwanni kun mirkanaa'e hin jirutu tokkoffaa duulima qaballeessi kan miidiyaan irrattu banamee jira. Lammaffaa abbaan Alangaa federaalii miidiyaa walitti qabee gocha yakka akka nu hojjenne fakkeessu yookaan ammoo gocha maqaa nu balleessu irrattu hirmaatee jira jechuudhaan kanaan duratti press statement yookaan ammoo dubbii press irratti abbaan Alangaa Itoophiyaa obbo Gedeyoon Ximootiyoos
ESF Falmani Tony Garyon Tomatos Media Adunya Walitika Budani Kanandra to Hiram Tony Siasa Kajawar Mohammed Fajramani one is anything Hidama Hera Digu Akata Heduba Chudani Warre Kunani Warajachuni Sabon Tota Akamale Chimsan Sabonuma Jibin Serata Chimsani Balabuse Ultra Nationalisti Akasumas Shoror Kesidoda Yokana Motarist Jareni Media Errati Aka Warre Kanamakabalese Shakamtos of Suntani Akiyakika Warri Hojatu ESA Jachudani Dubatani Himatani Jani Kanandra to Abana in Makana Mana Murtiate Aka Ipsake Nulle Gafa Tamaturi Hata Utimale Abanaranga Gafa Sunid in Makanaratu Barre Famani Debikene Ipsi Nukene Kesati Makawa Rahim Barresini Wankanani Shakamusani Kofa Dubani Jachulani Amor Matetre Amale Bifariate Kanani Aban Alanga Hidam Tota Du Makadam Kana Makabales Warrior Kijiba Yokana Ugamiti Kanafu o yadi warri ese kafal me kunni kufa hata huti jani abbalanga mana murti ga fate mani murti dimma jawar muhammadi fati di ese kana fudatama dabsise yokana mo himata abban alanga di ese kana jachuni ette fufu un akadagamo murte sejra mana murti tu wanni deme to kofani ka hada kakkana fakata jachuda dawata kan jalata mo fi kabajemo dimmi kunni egi kayen dubatu dimma beratu darbame dimmi beraka ette darbame mana hida dirqi dani hida tota siyasa mana hida irra qabadda fida mana murtigeesa jede abbane chumani murti sejra kan anduratu jawar muhammadi fati halina genya biya mana murti demne yakkanuratu diate hordo funurakisa bakkinu hajjiramtu jamee giwari gafaten dubatu mani murti kunini jawar muhammadi fati dirqamani qabamani dufu qabani jede murti sejra murti ni murtesesuneni murti sera hingune ka kabaja mergota namoma hidamtota siyasa hingune jechudani jawar muhammadi tifi bakala garba mana murti kesatte falmechima akanagesani abokato wan isani ka nutti himani abokato wan kunaka jalanitti jawar muhammadi fati yakka difama dirqedani famani dufu kajero kunini kasera Ethiopia chapsufi abbani alanga tifi difama mani murti kadimma kanalalu hubanno sera isa jechuni ka gafi kesa galchu akata he gidubatan indubatti abban alanga tifi manni murti dani dimma kanarati walu hubanno tadabu yokanammo misunderstanding itu jiraje chudani dimma kana sirre sufi yokanammo dimma kana foye sufi aka ipsa kenne dubatame jira wani akasi ademsa hegeri kesa tu aka himbaratamne yokanammo akata tele debise hindalanne dubbini falmini kana jechuni hidamtoota siyasa jawar muhammadi tifi baqala garbatini mormini cimani akka godame ka dubatama jiru manni murti federali lidata yokana mo ka cafetuma guyya hadda dimmota hidamtoota siyasa kana erraleti himata kanan duratu diate erratu murti dabarse jira murti wani dabarseni himati kanan duratu jawar muhammadi fa erratu tarre himata takka haga kudanitu diate tarre himata diate kan kesa himata gari fudatama dabsi sejra yokana mo kufise jira tarre himata kesa to himati guddane jawar muhammadi fati etini himata man kesa tokini jawar muhammadi gocha shororkat no kana mo labsi sejra shororke sumatini himatame abban alanga himati ba himatam tota kana ratu bane ka sejra shororka jira me gutu wan intane fe fudatama dabsi sejra mani murti difaman abban abban sejra hajaruti mani murti fudatama dabsi sejra garu abban alanga yo himata kana tujuni ragak abate tate himata kana fuye se gadde bi wakni dan dum murte fami fijra hala man tan jiruni himati kunini akni kufu godame jira kara beratin ammo hidamtoni siyasa kana ratu jachuni himati babana metu jira sera shororkat le walitu kabate sera jachuni yakka Ethiopia tin sera lafsi meshale dumfa to wachuni ratu diate fi akasuma se sera communication itini walitu kabate wan chape jedame kana ndurati motumani himate sasane kesa amalle himata yakka fakenya fi kamesha ana hayyama hinqamne hidattoni jawar muhammadi qabatani jedu sulini kunillani himata sayar shak yakka ka shorol kesuma hingutu jechudani fudatama dabsi sejra manni murti himata beralle akka jijjiramu gafata jira ifama jechuni himata jechun jijjiraman kesa tarre himata jaha haga kudani kesa ti qabtilen kayani hedduni sani akka kufa tahu kadu batame jiru me jechuni qabtilen himati jawar muhammadi fati kanandura etini himata mani mali jenne wal hayada chisnuti wantota himata kanandura tu diatan kesa himati kanandura tu diate kesa jechuni sera yakka Ethiopia kesa tu wanti jawar muhammadi fati etini himata mani tu jirani sera yakka kaitini himata mannusun kesa tu tarre himata kadiate kesa ti
Hacaalu hundeessaa eegi ajjeefameen duubattu walitti bu'iinsa sabaatii fi walitti bu'iinsa amantii kan kaasuudhaanii himatamanii jiranii kanaan walitti yakka mootummaa yookaan biyyirrattu dalagame jechuudhaanii abbaan alangaa himatee jira. Sun keessa jechuun himata mootummaan abbaan alangaa ittiin himate keessatti nafxanyaan Oromoo ijjeeste mootummaan kunniin fulbaana soddomaan duubatti akka herreega Itoophiyaatiin seera qabeessummaa hin qabu. Miidhaa nafxanyaa tarreessan jechuudha. Himata gosa kanaaf irratti himatee ture. Ajjeechaa Hacaaluu Hundeessaatu fayyadamuudhaan nafxanya barbadeessaa balleessa jedhuun himata dhiyeessanii reeffa jechuun Hacaaluu Hundeessaa butanii uummati amaaraa akka inni baduu fi barbadaa'u karaa miidiyaatiin dhaamsa dabarsanii karaa Finfinnee deemu hundaayyuu cuufaa jedhamee himata gosa kanaafaatu dhiyaatee ture. Himata kan keessaa tokkoon Jawaar Mohaammadii fi Baqqalaa Garbaa Hamzaa Booranaa keessattu Hamzaa Booranaa irratti kan dhiyaate karaa miidiyaatiin uummati jechuun akka inni gocha yakkaatii fi qophaa'uu walitti kaasuudhaan miidiyaa irratti gabaahee lallabe jechuudhaan himata kan keessattu Hamzaa Booranaa addatti himatamee jira. Ibsi kun jechuun kaasera shororkaatii fi yakka inni jedhu kanaa fi gahaa hin taane taa'u kennuudhaan ibsa akkamii kennee yoomittuu kennee miidhaa akkamittuu dhaqqabse waan jedhu hariiroo ibsisaatii fi miidhaa dhaqqabee wal agarsiisu yookaan walitti fiduu mootummaa waan hin dhiyeessinee fi himati kanaan Hamzaa irratti dhiyaate yookaan Hamzaa Booranaatu dhiyaate fudhatama hin qabu jechuudhaan abbaan alangaa himata inni dhiyeesse manni murtii har'attu jechuun fudhatama dhowwee jira. Tarree yakka sadaffaa, afuraffaa, shanaffaa, jahaffaan, tokkoffaa, lammaffaa, sadaffaan dhiyaate kunin haga tokko haga jahaa kan jiru. Fakkeenyaaf Jawaar Mohaammadii irratti kan dhiyaate tarree afuraffaa gubbaatti yakka jechuun telekoom firaawud jechuun seera jechuun labsii Itoophiyaa kan telekoomunikeeshinii to'atu 1764 keeyyata sagalee muraa takka muraa ajadattu himatameen sunis hin fooyyoofne. Jawaar Mohaammadii irratti meeshaa waraanaa qabachuu kan jiru kan eegdota isaa kun ammoo jechuun labsii to'annoo meeshaalee dhuunfaa. Labsii 1177 bara 2012 keeyyata 4 muraa 1 keeyyata 22 fi muraa 3 himata ittiin himatame saniin akka inni fooyya'u murteessa jira. Keessattuu keeyyatii kun jechuun shororkaadhaan walitti qabee abbaan alangaa himata inni dhiyeesse mani murtii fudhatama dhowwee jira. Akka inni fooyya'u gaafatee jira. Karaa biraatiin ammoo Jawaar Mohaammadii irratti jechuun shororkaadhaan walitti himate jechuun labsii seera shororkeessummaa labsii 1176/2012 keeyyata 6 muraa 21 irratti jalattuu kan himatame kunin fudhatama dhabee jira jechuudhaan dubbatame jira. Jawaar Mohaammadii faati himata himatameen keessa Jawaar mataa isaatti jechuun himata hedduudhaan himatame. Himatiin itti himatame kunin gariin murtii gurguddoo jechuun yakka nama irratti dabarsuu danda'a. Yakki inni seera yakka jalattu ittiin himatame iyyuu gariin isa jechuun umrii guutuu yookaan ammoo du'aan nama dabarsuu danda'a. Sun irratti ammoo jechuun labsiilee 3 kan biraatiin himatame jira. Seera akkasii kakkanaa hedduun isaanii himanni abbaan alangaa dhiyeesse kan adeemsa seeraa hin guutane jechuudhaan mani murtii fudhatama dhowwee akka inni jijjiiramee dhufu kan gaafate jechuudha. Daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo kunin mani murtii dhaddachii har'aa oolee banaa ture. Dhaddachii banaa kan jechuun maatiin hidhamtoota deeggartoonni warraatii fi akkasumas warri pireesaleen seenee ture falmii cimaa abbaan alangaa bakka buutonni isaanii kaasanii abukaatoowwan hidhamtoota siyaasatii fi akkasumas hidhamtoonni siyaasaa murtii ciccimoo kaasanii mani murtii falmii kan dhaggeeffate murtii lada dabarsa jira. Akka isin himne turre kanatti himata dhiyaate kan keessatti jechuun tarree himata jalqaba gubbaatti yakka dalagame Jawaar Mohaammadii fi hidhamtoonni siyaasaa kunniin deeggartoota shanee waliin ta'uudhaan dhaqqabsanii jiranii kan jedhu kana kunillee akka inni fooyya'u mani murtii abbaa alangaa gaafatee jira. Kunis fudhatama ammatti hin qabu. Mani murtii dubbii kan ilaalu akka barbaadu yoo barbaade ta'e abbaan alangaa shanee dhaqaama jedhamu kan wajjiidhaan himatee dhiyaate shororkeessummaa fi namni gahu akkamiin ta'uu danda'u ragaa fi himata jechuun iftoomina qabu dhiyeessuudhaan akka jechuun dubbii falmii deemaa jiru itti fufsiisuu qabu himata fooyyeessuu akka danda'u abbaan alangaa gaafatamee jira. Murtiin daddarbee jechuun bal'oodha, dhedheeroodha. Yeroo biraa itti deebinee galgala kana jechuun keelloo miidiyaa wajjin marii dhimma kana irratti bal'aa qabannee dhiyaanne waan taatee fi achi irratti jechuun hayyoota seeraa bira dabalannee murtii murtaa'ee jedhamu kana hagama jechuun abokaatota hidhamtoota siyaasatiin wal agarree gaafachaa jirra. Isaan irraa qulqulleeffannee isin biraanii gayuu akka deemnu isin asumatti yaada isin dhiyeessinu mani murtii kun dhimmoota kan hundaa iyyuu ilaalee guyyaa
torban guya kudan kesatu ademsi mana murti kuna kaite fufu balama jiji ama kenne jira abban alanga jia tokko gafate jia tokko gafate malefi jannani warri himata kana die segar misani biya ala jirani jede abban alanga falmidi efate yada sunde garachu efate hedamtoni siyasa abukato wan sane mo torban tokko jala balamni derachu hinqabu jerani musti mustesani ulumagalatu abani alanga jiatu ko kajede fi abukato woni hidamto ta siyasa guya kudani kajede kallama walbratu lale mani musti balama guya kudani kenne jira balama guya kudani kana kannu kadan dai fi mani musti falmi obode jene tafa diyesani diyesirati hunda yakate obode jene tafa abotin alanga himata kana banani biya hinjirani jede ka dubbate adubbi abalanga sun qosa yokana mokeshina itigore jira abalanga takalama namdum fatimete kanu mate motumma tunu mate motumma nakamitu biya al bawudanda yokanamo motumma ni hojisa namito kolama biya al wanjira ni fi addan dabatu abotina langa wanni warri barbadu akanu mana hidake sa turru yokanamo manida kesa himbane no guru barbada male kanu himate motumma da yokan motumma ni hojisa hojachu danda yokanamo ballama de resuni manida kesa ti nu tersu barbadani jachu dani dubata jira kanafi torban tokko ka abukato wani hidamto ta siyasa jiram himatecha fo yesu himat waratu riyata fo yesu fi gaya wanta te torban tokko cala kenna mo hinqabu jachu dani murti cima mana murti ke satu falmi cima mana murti ke satu lese mana murti kunini falmi mergabita ka abani alanga lese fi abukato wani lese ohu lalu dani guya sodoma ka abani alanga barbade guya sodoma hinkene fi yokana mo guya kudani guya torba torban tokko kamani murti abotin seera yokana mo abukato ni damto ta barbadani lenkenne guya torba warra kariya sone to kudan guya kudan kenne jira yadi de chuni abukato ta seera akmalle cemature yadi damto ta akmalle cemature yada warra kana ka de garu dabarse bifuma kana fi amaje kudafur barku lamati fi kuda sadi akka herrega abashati yokana mo amaje diddami lama barku lamati fi diddami tokkoti akka daddache kunin dimma kana lalo fi debie wal argu mustaheja mani murti kunin musti gosa kana harda dabarse jira dawata ta kene jira ta mofik majamo ballina mana musti kana ballina ni qabanne isini diyesna wata kalama sadi mani musti Ethiopia mana musti warabesati oromo nyachu male oromo ballesu male musti haqa irran argamo kana nduratu Ethiopian hayota oromo filatte barbaranyate garu dabatte himbete shugani dajane ayye dajane colonel gamachu ayana wani dubatu yero heddu diyesature anile yero heddu mani murti kunini mana murti adurreti hantuti duga hinqabu jenne dubanne jira garu yo ummati ormo kadi bagolutate motum man kun adu himfene dirqame murti lagari jijiru murti lagari foyesu akini dandahu arga jira haluma gos kana tenjechuni hidamtota siyasa kanaka obbolidatu ayyalo tefe iskender naggafati mati waraj jirame jira lidatu ayyalo mergawo biten gaddi fa mejira iskender naggalen mergawo biten gaddi fa mo fi halijo garashit de majira obboyili qalget netillen mergawo biten gaddi fa mejira warri hi wahati ka torband la masadin duratu damallen gaddi fa ma kajira ni ka arga jiru yo ummati oromo diba kana cimse demu himati de chuni jawar muhammadi fa ratu diate ku yo foye fami biate kesatu himata jechuni wagga kudashani ol nama hisisu kamotu manitini matevi himata jechuni musti duati nama adabsisu fi himata jechun umri gutu nama adabsisu kan jujiram iramtoni siyasa kunini merga wabi argachu danda yani abdi jettu tujra mergi wabi kuyo argatani ammo altani falmo dandani yo altani kafal mantatu jawar muhammadi tefi iramtoni siyasa hali san kesata u deman hali kabiye sani manni sani egumsi sani kunundu yo tiyadamu wanqabu arranje chuni sane merga wabitini hi kamu dandayo yo himati kun gejjarame yo kanamo himati kun jejjarame tawu dandaya hata huti male amalle tanan ademse chuni murti gabsani murti debisu kun kesale balanjirachu dandaya gadun difamani ji warre ko ne gadi famani du balle balanjirachu dandaya wanjiramu du batamatra belsegna amara te belsegna ormia kesate walnyatin sahama tu jira walnyatin sahama belsegna amara kana fi ormo jiddu juru yero hunda je chun belsegna amara gamachi sofi wonni oromo tokini sora ta heriachu qaba wonni oromo tokini ware gama ta heriachu qaba dabarse nufi qaba abi ahmedi wonni oromo yero heddu ti onulando sacrificial lamb echuni hora waqayyo ta he ware gama fi diessa am wonni sanga facha jirani oemen ni soriyo gulanu diessa jinnan oemen ni soriyo taati echuni sora ware gama taati jawar muhammadin uhida jinnan jawar muhammadi hidame fi jira abaw shairatun dula jinnan abaw shairatun dula mejra
Wahedu de tuni sorio nugore niro runga fatani ammo sorio ni sanga fatani waranti grahi lapsame jira waranti grahi kalapsame du batu jawar muhammadifa irratu tarkafin mafratamu jiro yadi bersegna amaratifi abini ammalle di achadra kanafu sodan jiro gadi himbune ummati oromo wan kana beke qerro fi qarren mormi jalqabe cimze ittefu wakini qabu ka gaba fama jiro dawotu kan jalata mo fi kamajam